Hordoftoota fi kabajamtoota sanyii mootii jirtu nagaa keessanii ani nagaan jira galata rabbii jirtuun isiniin jira hordoftoota kiyya har'a jechuudha wanta baay'ee das nama jedhuun isiniif qabadhe dhufeen isiniin jedha hordoftoota kiyya haga dhumaatitti na wajjiniin tura subscribe like share godhaa jechuudha innaa hin dhageetinaa inni isiniin jedha har'a jechuudha beektanii wanta jechuudha yeroo dheeraa nu boojisaa ture jechuudha shiftaa jechuudha karaa Suudii ijoollee jechuudha waraqata mootummaarraa osoo hin baafatiin kan jechuudha paaspoortii hin qabne karaa bishaaniitiin jechuudha deemanii gimmaashni isaaniitu bishaanitti dhume gimmaashummaan achi tarte sunuu jechuudha akka wariititti jechuudha wariiyyuu gizee qalan wallaahi wariinu garaa nama nyaata ani akka kiyyatti jechuudha lukkuu innaa qalan wallaahi arguun barbaaduun in arguun barbaaduun siniin jedha osoo kan dhiira ta'u ta'ee jechuudha. Wariin qalu baay'ee nama raraan isiniin jala baay'ee tokko jechuudha walla ilma namaa jechuudha ilma namaa kana jechuudha gadi fuudhanii miidiyaa irratti qalanii jechuudha uzi billa maal abboo ilmi amaarayyuu akkana nungoone abboo ilma amaara akkana nungoone ammaan achi jechuudha ammaan achi warroonni jechuudha amaara akkana nungoone amaara akkas nungoone amaara akkana jettanii haasoftaan afaan keessan qabadhaati ta'a. Dura of laala jechuudha isin maal gochaa jirtan nama biraat irratti harka achi qaburra ofitti qabaati dura jechuudha of laala jechuudha amaarri bara osoo nu godhe illee isaan diina keenya jechuudha isin galee amaarri oromoodhaan firummaa walitti hin qaban isaan jechuudha firummaa walitti hin qaban osoo isinuu godhaniyyuu chiggiriin hin jiru jechuudha rakkoo tokko hin qabu jechuudha isin galee. Isin garuu warri afaan tokko dubbattan Oromoo taatanii wal qaltan kuni isintu diina waliiti isaanii miti jechuudha fakkeenyaaf amaarri diina keessanii miti diinni keessan Oromoodhaa walii kutaan biraati waliif diinaa jechuudha isin diina bichaayyuu miti waraabessa bulguudhaa jechuudha isin dhugaa yoo dubbachuudhaaf taate dhugaa ani wantani bakka injiraa miti baay'ee man argilleen jechuudha baay'ee waan hamaa baay'ee isaatiin argi geeruu wanti akka kanaa of na jibbisiise dhugaa rabbii injiraa miti bakka sururna jedhe injiru jechuudha takkuu ilma namaa jechuudha gadi fuudhanii miidiyaa irratti qalan namni bar oseetillee godhaa bar dhahaniitillee ajjeesanii bareedadha bar wallahi qaaluurra osoo dhahanii ajjeesanii waa shaggaadha akka dura gochaa hin turasan biyyee faafaa hin taranii maal gochaa hin turanii miti osoo garafanii tumanii yookiin dammoo bakka tokko dhahanii ajjeesanii das nama jedha isinii galee geruu jechuudha ija namaa afootti morma isaa gadi fuudhanii qalan uzibilla maal isaa ilmi namaa kun maal mata'een jedhee baran bakka afuuri kuskusee isin keessa seente afuuri kuskusee abboo afuuri kuskusee illee miti isin isinumatu kuskuseedha walla maal jechuudha kuni maal jechuudha rabbi dabbaruu keessa taree bara corroqee la injiraa miti corroqa jechuudha wariin gizee maal isiniin jiru bakka corroqa jechuudha corroqaayee ajaa'e jechuudha keessan kun keessa dabarfattan jechuudha hindeen maal namni tokko deemati nama qalaa yoo isiniin jee deemtanii nama qaltu maal jechuudha kun dhugaa rabbi beetanii intala takka jechuudha biyya harabaatiitti gizeen mana madaamii hojjedhu jechuudha ammaa miti waggaa gizee hacaaluun duusan jechuudha gizee hacaaluun duusan maal naan jetti beetanii ishiin walaayittaadha jechuudha maal naan jetti anaani oromoon nama qaltii naan jette bakka baay'ee tokko aaree na keessa illee baduu didee akkamitti akkana jette akkana naan jette jedhee tana haasa'aa mitiire yeroo baay'ee jechuudha amma garuu dhugaa jettee dhuguma oromoo kama sodaatanii Oromoo gosa maqaan isaa Oromoo jedhamu kana kas sodaatanii kan ofirraa eeganillee dhugaa jette walla dhugaa jette maal Oromoon nama qaluu miti nama biraatii miti nama zeegaa ofii hin taane dhiisanii jechuun zeegaa ofiitu qalaaranii miti nama ofiitu nama afaan kee dubbatu wajjin nyaattee waliin dhuddeeyyuu qalaartanii miti ishi eenyu namni alaa tokko akkamitti nama amanee nama tokko wajjin hojjechuu danda'a jiraachuu danda'a silaa argitanii rakkoo cimaadha jechuudha anna ani hin beekan bakka baay'ee na jibbisiise geeruu rabbii keessan sodaadha rabbii keessan ofirratti sodaadha jechuudha walla
ilmi namaa jechuudha kan isin uume rabbiidha. Fakkeenyaaf warra isin qaltan kana jannata seenaniin isaan jechuudha. Gaafii takka malee maaliif hojjetan? Isintu lubbuu isaanii baase, isaan ofii lubbuu ofii hin baasne waan ta'eef isintu qalee azzabeeni lubbuu isaanii keessaa baase jechuudha. Isinii galee እና waan namni sun dalage hunda isaatuyyuu irraa fe'attanii deemtan. Garuu akkamitti nama taataniyyuu nama keessa deemtu a'uuzu billaahi minash shaytaani rajiim. Maali garuu walla akkamitti ilmi namaa tokko ilma namaa ajjeesee ajjeesuun miti abbu'aan injiraa miti yoo waan badaa waan hamaayyuu namatti yaade ani akka kootitti jechuudha. Waan hamaayyuu yoo namatti yaade baqa reemni nan qabu baqa cinqatii wanta kiyya ka ta'e tokkotu na jalaa badaayyuu miti wanta kiyya ka ta'e jechuudha. Wanta nani barbaadu wanta kiyya ka ta'e tokko na jalaa badaayyuu wallahi jechuudha. Ilma namaa kana baqa injiraa miti nama isinitti balleesseeyyuu nama isinitti balleessee nama jechuudha. Waan hin taanillee isinirratti dalagillee rabbii keessanitti dhiifadha. Wanti rabbiin caale hin jiru. Addunyaan tuni addunyaa itti jechuudha. Ilmi namaa kun itti azabamuu itti jechuudha. Fatanaa itti fattanamuudha jechuudha. Isinii galee waan hundumaa har'a tana gattanii biraa deemtan, waan hunda isaatuyyuu gattanii biraa deemtan, waan hunda isaa jechuudha. Wanti namaaf hafu in jiru. Wanta si wajjiniin yookiin baqa wanta si wajjiniin qabbaramu hin jiru. Isinii galee hunduu gubbuma kanatti falaa yoo isin boolla keessa gaseentani inshallah yoo ta'e xaaqaa takka akkas xaaqaa beetanii miti xaaqaa adii abuujadee jedhamu san abuujadee takkitti san malee wanti si wajjiniin boolla seen hin jiru jechuudha. Isinii galee waan hundumaa addunyuma tana irratti gattanii biraa deemtan, waan gattanii biraa deemtan kanaaf jettanii nama ajjeesu nama baqa injiraa miti ani baqa nama jibbisiisa baqa wallahi nama jibbisanuu sanuu jechuudha. Amantii takka qabaacha yaa akii bara obboleeyyanii bara wallahi obboleeyyanii bara maal ta'anii silaa ilmi namaa kun maal taatanii hay wallahi garuu Jawaar dammoo jechuudha. Jawaar nama dinqisiifadhu baay'ee jaaladhu dandeenye garuu jechuudha. Beekini baqa gisee tokko wanta haasa'amu kana hin jaaladhu irraan jaaladhu jechuudha. Injiraa miti habiyyillee qeeqaa mina habiyyi waan gaariilee dalagee badaalee dalagee injiraa miti isaan silaa tokko jedhee tana yaadaane akka kiyyatti osoo walqeequu baatanii natti tolaa ture jechuudha. Garuu baay'ee agasmara naman jaaladhu kabajullee ta'ullee agasmara hojiin hojjetu baay'ee dinqisiifadhu. Garuu namummaa isaatiitti dammoo injiraa miti innaa akkasiin isin injaa hordoftoota kiyya garuu amma jechuudha gochaa amma godhe kanarratti wallaahi jechuudha. Baqa injiraa miti ilma silaa amma osoo inni dubbachuu baate ilmaan keenya meeqatu dhuma jechuudha. Meeqatu dhuma miskiina meeqatu dhuma jechuudha. Miskiina humata kan beekni kan karaa deemtu kan beekni lafarraa fuute tana kan karaarra deemtu tana jechuudha. Meeqatu dhuma silaa hagammaa jechuudha. Meeqa qala silaa qalaniyyuu wal fixan silaa jechuudha. Garuu inni dhufee hunda isaaniitu dhaabsisee taawwan dammoo hidhaatti guuree jechuudha. Alhamdulillah hidhaatti isaan guuree jechuudha. Laan wallahi jechuudha. Injiraa miti baqa nama kabajamuu qabudha laa nama Jawaar jechuudha. Dhugaanuu nama kabajamuu qabudha. Nama jaalatamullee qabudha. Hayyuudha jechuudha. Nu bira ta'eeti malee Oromoo bira ta'eeti malee osoo ummata Amaaraa bira ta'ee mataarratti baatamaa jiru. Garuu Oromoon kaf ol nama gochuun barbaadu ziqqii malee jechuudha. Ziqqisi gochuu malee kaf osi gochuun barbaadu. Beekaa ofiitillee wallaalaa godhanii innaa kanaafuu Jawaar Muhammad baay'ee tokko galatoomi dhugaa rabbii. Baqa ilmi dhugaa si haa dhalatuun jedhaan akka kiyyatti baqa du'aan si godha wallahi ilma dhugaa argadhu. Baqa barakadhu wallahi. Sila namummaanu biyya san keessatti naftu jedheeti yaadaan qaqqalaniiti fixani waraabiyyiin jechuun bulguudhaan zariin isaanii bulguu ta'uun oolu bar warri nama qalee nama nyaatu kun wallaahi jechuudha bulguu ta'uun oolu biyya keenyatti bulguu jechuun nan dhagaa garuu ani hin beeku bulguu jira nama nyaatadhani achi bahani kunni nama zarii bulguu saniiti yookiin maatii saniiti bulguudha kan nama nyaatudha. Kanaaf nama nyaatu jechuudha malee akkanaan lafaa kaaniiti miti. Rabbiin alaafisu maraafiyyoon isiniin jaa hordoftoota kiyya yoon badii qabaadhee wanta dubbadhe irratti isin aarsee soorii dhiifamaa sabskiraayib laayikii gochuun dagatinaa.